Rabbi haa godhuuf. Sadaqaa amma gartee ilmi isaa irraa kannate tanaan qabrii isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bal'isee jannatatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna jedhe. Nama tokko jannata keessa sadarkaa isaa Rabbiin ol fuudha, ol hin deema. Maali yaa Rabbi, an jannata jalaatiin jira, eessatti gartee isaan itti ol dhaqee je'a jaate gartee waan jedhu Rabbiin, bistighfaari waladika laka fi dunyaa, bar ilma kee tokkootu duniyatti gartee araarama si kadhachuu jira, sadaqaas kennatee yaa Rabbi abbaa kiyyaa araarami jaa, saniif barsi ol fuudhee. Duuba obboleessi keenya gartee Caffee Raammis ka abbaa isaatiif illee gartee du'aayii godhu, ka abbaa isaatii raamata kadhatu, ka abbaa isaa irraa sadaqatul jaariyaa gartee kadhatu Rabbi isaa haa godhu. Caffee keenya Rabbi si haa milkeessu, yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutu, nama gartee haqarra deemus Rabbi si haa godhu. Akkasi, baarakallah fiika, jazaakallah, sheekha keenya itti fufu. Jazaakallah. Anilleen obboleessa kiyya Caffee Raammis kheyrii malee ittiin beeku. Inshaallah Rabbi haqa isaa haa qunnamsiisu. Yeroo hunda warra haqaa waliin dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Yaa warra Rabbitti amantan, haqaa waliin dhaabbadhaa jee Rabbiin. Haqa barbaadaa jee. Namaa miti, gosaa mii, shanyii miti, gandaa miti, haqa barbaada, haqaa waliin dhaabbadhaa jee. Caffee Raammis fuuldurallee wanni sii hawwinu akka yeroo hunda haqaa waliin dhaabbattu, bakka haqni jiru akka ati waliin dhaabbattu sii hawwina. Kheyrii malee sharrii sitti hin beeynu. Hamtuu sirraa haa qabu, sadarkaa tee addunyaa irratti ol haa fuudhu, qabeenyallee risqiillee dadhabbiin maletti Rabbi walitti si haa qabu, akka yaaddee oli Rabbiin siif haa tahu, gufuu gufaata Rabbi sirraa haa qabu, fuuldurri kee duuba kheyrii haa tahu, fuuldurri kee duuba qabeenya haa tahu, fuuldurri kee duuba iimaana haa tahu, fuuldurri kee duuba tasgabbii haa tahu. Nama waan irra laffa'u jiru kanallee hawaasni isaa duuba mirga gayaa argatee, qabeenya irratti abbaa tahee, lafa isaa irratti abbaa tahee, waan ofii daldalatu irratti abbaa tahee, mirga dubbachuudhaa argatee, waan ifii fadhu dubbatee, mirga amantii argatee, akka ofii fadhutti Rabbii isaa gabbaree, atillee duuba waan silaa kaateef kana galmaan geeysee, alhamdulillah warra ja'u Rabbi si haa godhu. Kheyriin si beeyna, hamtuun sin beeynu. Nama salaatu, nama soommanu, nama ibaadaa qabu, tanumaafuu nuti tana ragaani baana. Durillee si beeyna, arrallee si beeyna. Jabaadhu. Faamilii tee hunda duuba, haadha manaa, joollee tee Rabbi haa tiisu. Bobbaa gala kee Rabbi nagaya haa godhu. Kottee tee kottee nagayaa Rabbi haa godhu. Hamtuu sirra haa qabu. Rakkoo jirtu hunda Rabbi sirra haa fuudhu. Kheyrii jirtu hunda Rabbi walitti si haa qabu. Abbaa kee Rabbiin ni argaa, warra jannataa haa godhu. 200 ati abbaa keetiif niyyattee sadaqatte tun, nama waa xiqqo addunyaa tanarratti namni abbaa ifii yaadatu, nama waa xiqqo addunyaa tanarratti namni haadha ifii yaadatu, nama waa xiqqo duuba namni du'aa ifii yaadatu. Arra ati abbaa kee yaadatte, haqa abbaa keetii yaadatte, akkaataa inni itti si guddise yaadatte, jiruu inni keessa si dabarse san yaadatte jechuudha. Rabbiin si haa yaadatu. Duuba sadaqaan teetun lafeerra buuti, galmarra buuti, karoorarra buuti.